Takka lama jedhee kan inni ejjetu tarkaanfiin jalqaba jireenya fuulduraaf bu'aa baay'ee qaba. Ilmi namaa hundi takka tarkaanfatee imala eegala dhalatee guddatee dachirra jiraatee dachirraa sooratee garaa dachii gala. Kana ilmaan namaa wanni wal fakkeessu garuu wanni adda godhu jireenya isaa keessatti seenaan ni galmeessu. Ilmi namaa hunduu jiraachuu dhalata garuu tokko tokko osoo lubbuun jiru jiraachuu dagata. Kan jireenya sobaan umriin isaa dhumes osoo hin buusin bu'aa gaafa guyyaan ga'eef gaabbee dhidhiitataa du'a dhugaa du'a. Addunyaa kanarratti takka dhalatanii al takka du'anii bareedus fokkisus seenaa qabatanii boollaan hin bu'anii nus kunoo dhalannee dachirra jiraannee waa hedduu agarre waan nu dura tures seenaa irraa barre. Baay'ee haxxeen namaa kan kana hubate jireenya al takkaa dachaadhaan jiraatee gaabbii malee du'ee ulfinnaan boqate. Bu'aa biyyaaf buuseen dhaloonni yaadata akka Gaandii Hindiif Jomoo Keeniyaata. Takkaan dagatamne turus bara dheeraa goonni Arjentiinaa qabsoon Chekuveera. Tokkoo lamaa miti kan ijaan argineef seenaadhaan dhageennu nutis kunoo qabna goota goota caalu kan akka Maandeelaatti umrii isaa hir'isee lammii isaatiif kennu. Gamna shira diinaa fagoo laalee beeku hayyuu daandii milkii qeerrotti akeeku. Ofiraa wallaalaa saba irraa mulqee kallattii qabsiisee doonii karaa maqe. Leenca onnee gaaraa goota jabarbadaa hojii keessi boonsaa booni boonuu qabda. Ati Oromoodhaa fi Muusee uumaan olii biyya kanaaf laate nutis kunoo jenne baga keenya taate addunyaa kanarratti saba baay'ee ture akkuma Oromoo kan sarbame mirgi kan fakkaataan kan kee falmataafi ture Maartiin Luuter Kingi. Abjuu qaba jedhee gurraachaaf falmatee barri oolee bulus seenaan yoom dagate. Atis na amani kaayyoon kee milkaa'a qeerroon ati qartee doonii qabsoo teeti dhiibee galmaan gayaa. Qabsoo karaa nagaan siin falmuu dadhabee diinni si sodaatee kiyyoodhaan si qabe imala eegalle duubatti hin deebisu qaraati qarte yoomiyyuun doomessu. Oolmaan kee guddaadha kan Xoophiyaaf oolte si ajjeesuu yaaltus oolmaa kee dagatte. Du'a kee lallabaa warra riira baate ittiin murteessinu gatii kee wallaalte. Kun nu cimsa malee haamilee nun cabsu baabura qabsoo kee hadiidarraan dabsu. Warri Oromoo dura ilmaan barsiifatu ilmaan Oromoo immoo hin barattan jedhee loon tiksisiifatu. Hadha ilmaan Oromoo tika keessaa yaatee abacaadaa bartee garba beekumsaarraa dhugdee dheebuu baate osoo jarri hin beekne tasa duubaa dhuftee imalli isaanii fardaaf lafoo ta'ee kuttee bira dhufte. Kana laphee gubee jara sin giggeessa hargiisatti ta'ee afaan isaa nadheessa kana garaa gubee summii itti ta'a akka bidda faanaa gubee sammuun ba'a. Bar kanaaf si jibbu qabsoon gola ture siin miidiyaa ba'ee Oromoodhaaf dawaa diina summii ta'e. Dhuguma dawaadha. Dawaa hayyuun keenya lammii isaatiin yaale daawwitii Oromoon keessatti of ilaale dungoo dukkanarraa ifatti nu baase doonii kan baqate biyyattiin dachaase. Mitiire qabsoo Taaddee Birruu lubbuu itti baase qabsoo Waaqoo guutuu dhoombirii dhukaase qabsoo lubbuun meeqaa irratti hobba'e qabsoo goonni dhiigaan jaarraa kanaan ga'e hayyuun itti lufee miidiyaatti hin ba'ee ijaaf gurra keenya OMN hin ta'e. Gaafas Oromoonni alaaf keessa jirus quba wayii qabaatee sagalee tokkichaan mirga isaaf falmate. Nuuf jiraadhu aboo. Jireenya kee dhiistee duras nuuf jiraatte yeroo gabaabatti hojii jaarraa hedduu Oromoof hojjette. Kan fedhe waa'ee kee waan fedhe haa jedhu ani gama kootiin dhugaa dabsuun fedhu. Hunduu haa dhaga'u shakkii malee hima abdiin biyya kanaa duras suma ture fuulduras si'uma. Jabaadhu jabaa koo jabaan abdiin kutu leenca waliin jirta hayyuu si fakkaatu goota jireenya isaa biyya isaaf jiraate jagna jiruun isaa mana hidhaa taate. Isinis wal cimsaa nutis irraan gorru xurree nu mul'iste isiniin as geenye haa ulfaattu harmeen dhaltee isin guddiste. Injifannoon qeerroo waliin galmeessitan nu harkaa butamuu dhaloonni isin qartan of duuba deebi'ee lammatan gabroomu harka diinaa bu'uun keessa nu naasisu hamilee nu cabsee duuba nun deebisu. Dooniin qabsoo keenyaa kan dhiigaan hojjetu motorri qeerroodha kanaaf hin dhaabatu shufeerri nuun deemu saamtotaan qabamu goota koo amanii dooniin qabsoo keenyaa yoomiyyuu dhidhimu. Dambaliin hammaataan fuuldura jiraatu duunee dhumna malee doonichi hin gufatu. Haqa dubbachuudhaaf hadharra dhaabbadhee isa boruun beeku ta'us guyyaan milkii dhiyaachuu isaan shakku. Dhufaa jira guyyaan guyyaan inni boodaa adda duree ta'u guyyaan jabaan hadhaa dheessee biyyaa ba'u guyyaan guyyaan hadhaa seenaa itti taatu guyyaan gatiin lubbuu ilmaan teenyaa baatu dhufaa jira guyyaan. Guyyaan hiree ofii sabni murteeffatu guyyaan diinni Oromoo miila irratti kufee dhiifama gaafatu. Hin shakkin dhufaara. Bariisaan dhiyaatee dukkanni hammaatu dhiyaateera guyyaan biiftuun haqaa baatu. Garuu dhugaan jiru akka nuti feenu biiftuun hin jarjartu yeroo eegdee baatii turtus dhiitee naftu. Kanaafuu obsumaan fuulduratti radhaa dhaamsi ani qabu suuta deemuu miti dhaabbachuu sodaadha. Ammas yaa lammii koo gootaaf hayyuu keenyaa fi bikka gaafa du'e imimmaan harcaafnu osoo lubbuun jiru kan kabajaan maluu fi kabaja haalaan barreessee kan dhiyeesse barreessaa fi weellisaa Gammachuu Tashite. Horaa bulaa, galatooma.